Dalagaan akkaan Rabbi bira jaalatamtu salaata yeroo irra salaatuudha je'een. Summa qultu summa ayyu, eeganaa hoo maaltu akkaan jaalatama jennaan, qaala birrul waalidayni, haadha abbaa keetti tola ooluudhaa tukkaan gama Rabbii jaalatama je'een. Tee jabeessuun kee yoggaa isiin siyaamte akka nama waan mootiin siyaameen lafaa utaaltee qaalii siitiif owwaachuun dhiirummaa keessi. Waalee haadha abbaa fi tola ooluun qaban keessa ka duniyaarra namaa jarjaru an yajida al-insaanu zaalika fi owlaadi. Waan ati duniyaa irratti haadha abbaa keetii dalayde ilmaan kee duniyaa keessa si dalaguudha. Hongawaa namaati jechuun nama akkamii yaa ummata islaam? Man haqqahumaa, nama haadha abbaa isaa mataa jabaatu, ka yoggu takka haadha abbaa isaa waan isaan aarsu malee, fitinaa isaanii galchuu malee, khasaaraa isaanii galchuu malee, nama faayidaa hin qabne, wakhaalafa amrahuma, nama ajaja isaanii kallafu hongawaa namaati. Wasayandam, gana sheena'uu jiraata. Namni haadha abbaa isaa mataa jabaatu, ka haadha abbaa isaa galgalaa ganama aarsaa oolu, fi duniyaa wal aakhira, duniyuma tana keessa gana sheena'uudhaa jiraata, ammas aakhiraa irratti gana sheena'uu jiraata, wal iyaazu billah. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، فإن خطبتنا اليوم بر الوالدين. Mata dureen khutbaa teenya ta'arraan tanaa haadha abbaa ofiitti tola ooluu ja'a. أمة الإسلام، إن من أكبر الحقوق وأوجبها على المسلم حق الوالدين. Irra guddaan haqaa kan Rabbiin ilma namaa irratti dirqama godhe, waajibni jalqaba eega haqa Rabbii isa Rabbii ol aanaa taheeti, haqa haadha abbaa isaati. ولذا قرنه سبحانه وتعالى بحقه، كما قال تعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. ربنا كنجا إفك إنديسيت واعبدوا الله، ربي تكون ربي جبرا يا ربي سبحانه وتعالى، ولا تشركوا به شيئا، ربي التوان براتك الله شر سيسنا، وبالوالدين إحسانا، أما سادة أباك غيسن التلتو دلقادا أجا ربي سبحانه وتعالى. إيقا إبادة ربيتي هذا أبا في تلتو دلقو ربي سبحانه وتعالى ilma namaa dirqama godhe. بل أوصى جل جلاله بالإحسان إليهما. ربي سبحانه وتعالى ilma namaa kana wanni dhaamu haadha abbaa ofii kana toltuu itti dalaguu, haadha abbaa fi saaxibuu shariika isaan godhachuudhatti ilma namaa dhaama. ولو كانا كافرين، haadha abbaan kee osoo kaafirallee tahanii qaalii isaan lamaanii godhu, isaan shariitee isaanii wajjin jiraachuudhatti ajaja. ولكن لا يطيعهما في معصية الله. Yoo isaan diliidhassi ajajan qofa qaalii isaanii godhuun hin jirre. والإشراك به, Rabbi sharraysiisuudhatti yoo isaan siyaaman malee haadha abbaa kee qaalii isaa godhuun dirqama, obboleeysa kiyya, obboleeytii tiyyata islaamaa. يقول رب العزة والجلال في محكم تنزيله، ربي قرآن ساخ سميدا بوي خيستي أكن جئن ياما: ووصينا الإنسان بوالديه. Nuti ilma namaa kana itti dhaamne, haadha abbaa isaati itti dhaamne jaa Rabbiin سبحانه وتعالى. حملته أمه, keeysaa'uu haati isaa afaan isa ni baatte. Ilma namaa kana ummaan isaa isa ni baatte, dadhabbii osoo dadhabbii gubbaan qabdu isa baatte. Amata lama guutuudha isa luuysifte. Ilma namaatiin Rabbiin akkana jenneen ja'an ishkurlii wali waalidayka. Yaa ilma namaa anaafis galata galchi. Haadha abbaa keetiifillee galata galchi jenneeni. Booddee gama kiyya deebi'uu teeysaa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Shukrii Rabbii dinnaan haadha abbaa kee kana galatoonfachuu dhabnaan ilayya almasiir bikkitti gallu manuma tokko jechuudha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuu hima duuba. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما لم ما ليس لك به علم فلا تطيعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. Yaa ilma namaa yoo haadha abbaan kee si dirqan Rabbi sharraysiisuu irratti shirkii dalaguurra yoo si dirqan qaalii isaanii hin godhiniya. Wasaahibuhumaa fi duniyaa macruufan ammoo duniyaa keessatti akka beekame wajji jiraadhu. Yoo isaan beeta kiristaana wajji yaana siin ja'an salaata dhiisi yoo siin ja'an hay qaalii isaan godhi qaalii isaanii hin godhin ammoo dirqama tolatti ooli duniyaa keessatti waan namni godhuufii qabu godhiifi siin ja'a ummata islaam. وكان من صفات الأنبياء عليهم السلام هذا أبا في التتل أولون صفة أنبياء راتك ترت أنبياء ربي عليهم السلام ربي لسان الرافارست إسان هذا أبا ساني التل أولن جئ هدو إسان فارس نبي الله يحيى عليه السلام يقى ربي الرادبت أكن جا وبرا بوالديه nama haadha abbaa isaatti tola oolu tahe nabiyallaahi Yaxyaan. Walam yakun jabbaaran asiyya zaalima qaalii rabbii didaa tahe waan taane nabiyallaahi Yaxyaan akkana jaa rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Nabi Iisaanis wabarran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiyya akkana je nama haadha abbaa fi tola oolu na godhe rabbiin nama haadha isaatti toltuu dalagu rabbiin kiyya na godhe jeen nabiyyallaa Iisaan dubbate. Shari'aa warra ammaan duraa keessattis haadhaaf akka waan faashina dabreetti lafa darbuu waan jirtu. Haadha abbaa fi jabeessuun waa shari'aa teenya qofa keessaa miti. Shari'aa warra nuun duraa keessaas akkanuma jirti. Haadha abbaa kee qaalii godhi jechuu rabbiin jalqabumarraa ilma namaa kanatti yaama. عباد الله المقصود ببر الوالدين هذا أبان الترول وبريين كي إسلاما الإحسان إليهما إسان لمان التلتو دلقور بجميع وجوه الإحسان خرم غاري جأمهندان هذا أبا خي تلت أولو قولا وفعلا وإحسانا Yaa ilma namaa jechaan tahuus dalagaadhaan tahuus jecha babbareedaa haadha abbaa keetiin jechuudha si yaama. Haala keetii fi sagalee teetillee haadha abbaa kee biratti laaffiftee sagalee laaftuu dubbachuudha si yaama. Wasilatil mustamirri Maxxanfannaa yeroo hundaa ka torbee tokko abbii ummii jettee biraa deddeemtuu miti. Yeroo hundaa'uu haadha abbaa kee toltuutti dalaguudha si yaama. Wabazlil maali wa qadaa'il hawaayij. Haadha abbaa kee qabeenya keetillee kannitee fi haajaa isaanii ergaa isaanii dhayxee fi haajaa isaanii hunda waan isaan dararaa irraa fixuudha Rabbiin sirra dirqama godhe. Akkasuma mallee wal ba'si arridaahumaa ummatan islaam jaalala karaa haadha abbaan keetti sirraa jaalatan barbaaduu akka qabdu rabbiin sirra dirqama godhe. Wa taxmiili maxbuubaatihimaa yeroo hunda waan isaan jaalachiisu ba'a wa taxsiili maxbuubaatihimaa waan haadha abbaan kee sirraa jaalatan argamsiisuudhaaf yeroo hundaa ati akka carraaquu qabdu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nutti hima duuba. Yaa ayyuhal mu'minuun yaa warra rabbitti amane laqad waradat nusuusul kasiira nasii hedduu yookaan daliila hedduudhaan dhufe hadiisaa fi qur'aana keessatti haadha abbaa kee jabeeffadhu jechuudhaan toltuutti dalagu jechuudhaan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qur'aana keessatti dubbata. Haadha abban mataa jabaachuu kaan irraa dhorka. Famin zaalika qawlullaahi tabaaraka wa ta'aala. Rabbiin ammaas aayata biraa keessa itti deebi'ee akkana ja'a duuba. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف وقل لهما قولا ولا تنهرهما. وقل لهما قولا كريما. Rabbiin kee dirqama godhe ilma namaa irratti Rabbi malee waan biraa gabbaruu dhabuu, haadha abbaa isaatti tola ooluu Rabbiin ilma namaa irratti dirqama godhe. Immaa yablughanna indaka alkibar, keessaawuu haadha abbaa yoonii fi bakka dullumaa si bira ga'e yaa ilma namaa, tokkoon isaan lamaanii yookaan isaan lachuu yoo si bira dullooman, falaa taqul lahumaa uffin, yaa ilma namaa ati dadhabee hifannee nurraa dhiisaa maa nu dubbachaa ooltan hin ji'iniin. Walaa tanharhumaa, oofaa isaan irra hin babaasin jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Isaan lamaan hin oofin, haadha abbaa kee bira sagalee jajjabduu hin dubbatin. Waqul lahumaa qawlan kariimaa, jecha bareedaa isaan lamaaniin ji'i. Yaa ilma namaa, haadha abbaan kee kanuma si bira jiru kana, jaarsuma miilli isaa dhodhoohaadhaa kana, dullattuma si hiraarsitu ta si bira mataa gara si galchitu tana, haazihi ummuka, yaa ilma namaa, haati tee isuma tana taati jibbitu tana, tani haadha manaarra isii haadha isiirra haadha mana keetii jaalattu tana haadha keeti. Tan Rabbiin si dhaamullee isuma tana. Haadha abbaallee waa kabiraatiitii miti, isaanuma kana si dhaama, obboleessa kiyya ka islaamaa. واخفض لهما جناح الذل, yaa ilma namaa, haadha abbaa keetiif qaqqabi haala xiqqeenyaa isaaniif laafi. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Feetu mootummaa qabaadhu, feetu beekumsa qabaadhu, feetu caalima ta'e, haadha abbaa kee bira xiqqaadhu. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Yaa Rabbi, haadha abbaa kiyyaaf rahmata godhi ji'i. Yaa ilma namaa, akka isaan gaafa anaa xiqqaadhaa rahmata naa godhanitti, yaa Rabbi, haadha abbaa kiyya kanaaf rahmata godhi ji'i. Yaa ummat, yaa obboleessa kiyya ka islaamaa, Rabbiin akkanas si ajaja. ففي هذه الآية، آية أنا كيست أمة الإسلام، رب يأمر سبحانه وتعالى بعد أمر بعبادته والنهي عن الشرك. إيجا ربي قبرا إيه شركي ilma namaa dhorke booda ببر الوالدين, haadha abbaa fiitti tola ooluudha Rabbiin nama ajaja أمة الإسلام. والإحسان إليهما, haadha abbaa kee toltuutti dalaguudha si ajaja. وطيب الكلام معهما, haasawa babbareedaa haadha abbaa keetii wajjiin haasa'uudha si ajaja Rabbiin سبحانه وتعالى. Jecha isaan aarsu qofa bira dubbachaa ooluurraa si dhorka. Waan isaan yaachisu bira wali qabdee yaada kee yaadaan isaan mataa garagalchuurraa Rabbiin si dhorka. وخصوصا حال الكبر, keessaa'uu yoggaa haadha abbaan kee si bira dullooman, yaada kee hunda isaan bira fiddee isaanii yaachisuurraa si dhorka. ويحتاجان إلى مزيد العناية وخدمته, haadha abbaa yoggaa si bira dullooman haajaa ati isaan qaddamdee isaan baasuudhatti kaan haajaman saniif haadha abbaa kee jabeeyfadhu siin jaa. وخفض جناح لهما, haala kee isaaniif qaqqabdee isaaniif laaffiftee isaanitti tola ooluudha si ajaja. واللين معهما, haadha abbaadhaa wajjiin laafuudha si ajaja, obboleessa kiyya ka islaamaa. كما وردت الأحاديث الكثيرة, حديث hedduudhaan dhufe ammas haadha abbaa irratti tola ooluu keeysatti. وتحريم عقوقهما, haadha abbaa fi mataa jabaachuudhatti haraam godhuu keeysatti hadiisa hedduudhaan dhufe. ومخالفة أمرهما, haadha abbaa kana qaalii isaanii khallafuu haraam godhuu keeysatti hadiisa hedduun dhufe. إن النبي صلى الله عليه وسلم، أمة الإسلام، نبينا محمد جعل بر الوالدين مقدما على الجهاد في سبيل الله. Dhageeffadhu obboleessa kiyya ka islaamaa, Nabi Muhammad haadha abbaa fi tola ooluu jihaada dura haadha abbaa ala tola ooluudha dirqama godhe yookaan duurse. كما في الصحيحين عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنهما أنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم، نبي ربي نقافة: أي العمل أحب إلى الله؟ Dalagaa raatamtu gama Rabbii jaalatama jee gaafate. أي العمل أحب إلى الله, mee dalagaa raatan Rabbiin akkaan jaalatu naafi mijeen. قال الصلاة على وقتها, salaata yeroo irra salaatuudha jeeni. Dalagaan akkaan Rabbi bira jaalatamtu salaata yeroo irra salaatuudha jeen. ثم قال قلت ثم أي, eeganaa hoo maaltu akkaan jaalatama jennaan, قال بر الوالدين. Haadha abbaa keetti tola ooluudhaa tukkaan gama Rabbii jaalatama je'eeni duuba. قلت ثم أي؟ قال الجهاد في سبيل الله. Sadarkaa sadaffaadhaat haadha jihaada karaa Rabbii keessa godhuudhaa turra caala je'een. Jihaada dura haadha abbaa fi tola ooluudhaa caala. وجاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Gaaf tokko gurbaan tokko gama nabii Rabbii dhufeet يستأذنه في الجهاد. Jihaadattiin deemaa hayyamanaaf godhi je'eeni. فقال أحي والداك؟ Aboo, haadha abbaan keeni jiranii jeen Rasulli عليه الصلاة والسلام. أحي والداك؟ Haadha abbaan kee jiruu? قال نعم, eeni jiranii barjeen. قال ففيهما فجاهد. Haadha abbaa khidmaa isaan lamaanii keessa jihaada godhi deemiyati. Namni haadha abbaan jiru jihaada waan hawwuuf hin qabu. Haadha abbaa isaa kaddamee isaan gammachiifnaan jihaada godhe jechu. Jihaada godhuurra haadha abbaa kee gammachiisuu irra caala jaa dhagayi. Kunoo متفق عليه, hadiisni صحيح, أمة الإسلام. ففي هذا الحديث، أمة الإسلام، جعل النبي صلى الله عليه وسلم بر الوالدين من الجهاد. نبي ربي حديث kana keessatti haadha abbaa fi tola ooluu jihaada irra caalaadha godhe. بالرجوع إليهما وترك الجهاد تطوع. Bakka haadha abbaan jiranitti jihaada dhiisuun sunnaadha. Haadha abbaa kaddamuun akka waajiba tahetti ajaje. Abaa Sa'iid al-Khudriin gaaf tokko kiyye Rasuulli Rabbi أن رجلا هاجر إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Gurbaan tokko kara hijiraa dhabe Rasuula Rabbii biratti diinsaatiif. Diiniif jecha hijiraa baheeti Yamanirraa ka'ee dhufe Madiinaa. Gurbaan kun diinsaatiin baqachuudhaa dhufe. فقال هل لك أحد باليمن؟ Yamanitti nam tokkollee sii jira? Rahimni kee Yamanis si jalaa hafee je'een nabiin عليه الصلاة والسلام. قال أبوي, haadha abbaa kiyyaan na bira jira je'eeni. قال أأذنا لك؟ Haadha abbaan keessa hayyama sii godhanii islaminnaa tanaaf akka ati Madiinatti hijiraa baatu haadha abbaan keessii hayyamanii je'eeni? Mee waan ajaa'ibaa. قال لا, lakkii, hayyama isaaniitii alattiin dhufee jeen. Dhageeffadhu, gurbaan kun diinsaatiif jecha hijiraa bahuu Yaman irraa Madiinaa dhufe. Lakkii, hayyama isaaniitii alattiin dhufee je'een Rasuulaan. قال ارجع إليهما, aboo deem, deebii gara haadha abbaa keetii, فاستأذنهما, hayyama isaan lamaan gaafadhu, hijiraan baajii haadha abbaa kee gaafadhu je'eeni. فإن أذنا لك فجاهد. Yoo isaan hayyama siif godhan, فجاهد, jihaada godhi koottu. وإلا فبرهما. Yoo isaan taa'inu bira siin jaan, isaan lamaanitti tola ooli. Dura ajaja isaanii dirqamaa je'eeni. أمة الإسلام, edaanuun ilmi namaa barumsaaf yoo deemtu, hujii teetiif illee yoo biraa fagaatte, haadha abbaa kee hayyama gaafachuu sirra jira. حتى في الخروج في للجهاد في سبيل الله. Inumaa yoggaa jihaadaaf deemtu, yoggaa jihaadaaf deemtu hayyama gaafachuudha si ajajji. فكيف بغيره؟ Mee akkam yoggaanii fi hajaa biraatiif osoo isaan hin mari'achiifne haadha abbaa kee yaadaan qalbii isaanii dheebeysitu, ka irraa fagaattee isaaniif hin dawwalle, ka isaan sitti aaranii sin mufatan, kara feete biraa deemtu kan jihaadaa'uu isaan gammachiiftu malee hin deemin yoggaayyuu, فكيف atummaan ichirra dhaabbadhu laali, obboleessa kiyya ka islaamaa. وأخرج مسلم. Shari'aa teenya akkana jaa. Nabiyyi keenya هو قدوتنا, nabi Muhammad hidhannoo teenya kan nuti isa jala yaanu nama kana akkana jaa في صحيح من حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, akkana ja نبي الله محمد: رغم أنف ثم رغم أنف ثم رغم أنف. قيل من يا رسول الله؟ قال من أدرك والديه عند الكبر أحدهما أو كلاهما فلم يدخل الجنة. Funyaan biyyatti haa maxxanan, funyaan biyyatti haa maxxanan, funyaan biyyatti haa maxxanu jee Rasulli عليه الصلاة والسلام. Yaa Rasuula Rabbii, eenyumaan akkana jette? Eenyuma baanta namni funyaan isaa biyyatti haa maxxanu? Haa xiqqaatu jechuu bara. Akkana jechuun kun eenyuma baanta jaaniin. قال من أدرك والديه, nama haadha abbaa isaa dhaqqabee. Bakka isaan dullumani isaan dulloomanitti yookaa haati bira dulloomte yookaa abbaan isaa isa bira booda aanee sababaa isaan lamaaniitiin jannatan seenin funyaan isaa biyyatti haa maxxanan jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. أمة الإسلام، ولما مامت أم إياس بن معاوية، قاف tokko haati Iyaas ilma Mucaawiyaa namni jaan yogguma duute، بكى booye jaamni Iyaas ilma Mucaawiyaa kun. فقيل له، Iyaasiin akkana je'aniin: ما يبكيك؟ Maalumaa si boochise? Mee maa boocha je'aniin duuba Iyaasiin. قال: كان لي بابان مفتوحان إلى الجنة وأغلق أحدهما. Hulaa lamaan naa jira duraan, hulaa jannataa lamaan naa banamee jira, arra hulaa lamaan irraa takka na duraa cufamte jee. Duuba yoggaa ummaan isaa duutu hulaa lamaan san irraa takka na duraa cufamte, saniitu na boochise je'een. Ummatal muslimiin, haadha abbaa fi tola ooluun, haadha abbaa fi jabeessuun sababaa seennaa jannataan namaa taat. والأحاديث والآثار في هذا المعنى كثيرة يا أمة الإسلام. Haadha abbaa keetii tola ooli, haadha abbaa keetii wajjin kalimaa gaarii dubbadhu jedhanii wanni kanarra nama qajeelchu hadiisni illeen hedduudha. والسعيد، milkaawaa namaati jechuun nama akkami? Nama Rabbiin haadha abbaa isaa isa kaddam isaaf, haadha abbaa isaa kaddamuu isaaf laaffise, haadha abbaa isaatii wajjin nagayaan jiraachuu nama Rabbi isaaniif isaaf laaffise duniyaa fi akhiraa keessatti. والشقي، hongawaa namaati jechuun nama akkami yaa ummata islaam? من عقهما، nama haadha abbaa isaa mataa jabaatu, kayoggu takka haadha abbaa isaa waan isaan aarsu malee, fitinaa isaanii galchuu malee, khasaaraa isaanii galchuu malee, nama faayidaa hin qabne. وخالف أمرهما، nama ajaja isaanii kallafu hongawaa namaati jechuun. وأبغضهما، nama haadha أغضبهما، nama haadha abbaa aarsaa oolu, namni haadha abbaa isaa mubachiisaa oolu، هذا هو الشقي. Hongawaa namaati jechuun nama kana jedhu. Obboleessanis kiyya islaama, وسيندم، وسيندم، gana sheena'uu jiraat namni haadha abbaa isaa mataa jabaatu, haadha abbaa isaa galgalaa ganama aarsaa oolu. في الدنيا والآخرة، duniyuma tana keessa gana sheena'uudhaa jiraat, ammas akhiraa irratti gana sheena'uu jiraata، والعياذ بالله. أمة الإسلام، عباد الله، gabroota Rabbi، إن بر الوالدين، haadha abbaa keetitti tola ooluun، دين يجدر البار، mugoota ati nama kannaa jirtu siif galuudhaa jiraata. وكما تدين تدان، wahumaarra haadhaa fi abbaa keetit dalayde ilmi keetis siif galchuudhaata. فبرهما، وإن من ثمراته العاجلة، bu'aalee haadha abbaa fi tola ooluun qaban keessa ka duniyaarra namaa jarjaru، أن يجد الإنسان ذلك في أولاده. Waan ati duniyaa irratti haadha abbaa keetit dalayde ilmaan kee duniyaa keessa sit dalaguudha. فبر أولاده ويحسنوا إليه كما بر والديه. Akkuma ati haadha abbaa keetit toltuu dalayde ilmaan keetis sit dalagan. Obboleessa kiyya ka islaama, akkuma ati haadha keetit dalayde ilmi keetis sit dalaga. وإن لم يثبت بذلك، أيها الشاب المسلم، obboleessa kiyya ka islaamaa، اعلم أن برك بوالديك، haadha abbaa kee kanatti tola ooluun, qaalii isaanii godhuun، لهما عنوان رجولتك، mata duree dhiirummaa keetiiti. Ummaa tee jabeessuun kee, yoggaa isiin siyaamte akka nama waan mootiin siyaameen lafaa utaaltee qaalii siitiif owwaachuun dhiirummaa keessi agarsiisa. Ajaja sii godhuun dhiirummaa keessi garsiisa. ودليل مروءتك، sadarkaa ati hawaasa keessa qabdu si garsiisa. وأمارة وسبب سعادتك في الدارين، mallattoo milkii keetiiti duniyaa fi akhiraa keessatti. Haadha abbaa keeti qaalii isaanii godhuun, isaaniif owwaachuun, isaan gammachiisuun sababaa milkii keetiiti, obboleessa kiyya ka islaamaa.